Viidiyoo kana keessatti waan haalan isin barbaachisuun isinitti agarsiisa. Kabajama hordoftoota viidiyoo keenyaa, baga nagaadhaan dhuftan. Ani Shimeedha, Shimeemaan. Barnoota baay'ee isinitti tolu, kan baay'ee jaalattan, xumura viidiyoo kanarratti "Thank you" kan naan jettan isinin dhageessisa jechuudha. Egaa kan isinirraa eeggamu hanga xumura viidiyoo kanaatti obsaan turuudha. Barnoonni keenya jalqabee jira. Kabajama hordoftoota viidiyoo keenyaa, egaa namoonni bilbila harka keessan irraa qabdan hundi keessan jechuudha. Bilbilli isin yeroo ammaa kana harka keessan irratti qabatanii jirtan bilbila ammayyaa'aa ta'edha jechuudha. Waggoota muraasa dura bilbiloonni isin fayyadamaa turtan yeroo ammaa kana harka keessan irra hin jiran. Sababni isaa ammayyaa'anii bilbiloonni biroo waan dhufaniif isaan san dhiistanii jirtu jechuudha. Kanaan wal qabatee bilbiloonni amma jiran haaraa ta'uu, baay'ee modern, ammayyaa'aa ta'uu irraa kan ka'e jechuudha. Appilikeeshinoonni nuti waggoota muraasa dura beeknus jechuudha, amma ammayyaa'aa jiru jechuudha. Appilikeeshinoonni beekamtii gurguddaa argatan jechuudha, kan duraan bilisaan itti fayyadamnu amma mallaqa kafalaa jechuu jalqabanii jiru jechuudha. Appilikeeshinoonni kunneen eessa jiru? Appilikeeshinoonni Play Store keessaa download goonee fayyadamnu jechuudha, baay'ee rakkisaa ta'aa jiru. Appilikeeshinoonni nu beeknu amma nu hojjechuu didaa jiru jechuudha. Guyyaa 7 qofa hojjetanii kan dhaabbatan, guyyaa 30 qofa hojjetanii kan dhaabbatan hedduutu jira jechuudha kabajamoo. Kanaafuu furmaanni isaa maali? Furmaata isaa isinii qabadhee dhufeetiin jira. Egaa kabajamoo hordoftoota viidiyoo keenyaa, appilikeeshinoonni fakkeenyaaf akka PicsArt fa'a jechuudha. Namoonni PicsArt beektan, Play Store keessaa duraan download goonee callisnee kallattiidhaan fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kana qofaa miti, ani appilikeeshinoota hedduu argeetin jira. Appilikeeshinoonni Play Store keessaa download godhaman tajaajila muraasa isinii kennanii yookiin faayidaa isaanii isinitti agarsiisanii, isaan caalaa yoo daran keessa seentanii fayyadamuu barbaaddan akka Pro bittan yookiin kan mallaqaan kaffalamu waan jiruuf jechuudha. Play Store keessatti appilikeeshinoonni gurguraman ni jiru. Isa bittanii akka fayyadamtan isin affeeru jechuudha. Garas redirect isin godhu jechuudha. So qarshii tokko osoo hin baasiin, osoo tajaajila barbaaddanii isin dhabin jechuudha, bilisaan jechuudha. Akka Play Storeetti appilikeeshinii isin tajaajiluun isin dhiyeessee jira jechuudha. Viidiyoo kana keessatti kan isin argitan amma appilikeeshinii akka Play Storeetti itti fayyadamtan, bilisaan kan appilikeeshinoota barbaadan hundumaa keessaa download godhatanidha. Liinkii isaa viidiyoo kana wajjin isin kaayeetiin jira. Isa gadi tuqaatii download godhadhaa. Itti fayyadamuudhaaf immoo iimeelii isin gaafatu. Play Storein isiniif hojjechuudhaaf, appilikeeshinoota biroo isinii download gochuudhaaf iimeelii qabaachuu qabdu jechuudha. Iimeelii malee isiniif hin hojjetu jechuudha. Appilikeeshiniin kun garuu appilikeeshinoota barbaadan keessaa download godhattu, iimeelii isin gaafatu. Sanirraan immoo appilikeeshinoonni isin aappii an amma isinitti agarsiisu kana keessaa download godhattan baay'een isaanii watermarkiin qaban jechuudha. Fakkeenyaaf KineMasterii yoo download gootan, fakkeenyaaf KineMaster jettanii yoo keessa soqxan, KineMasterii gosa baay'eetu isinii dhufa. San keessaa isin kan barbaadan download gootanii fayyadamtu. Pro miti jechuudha. Mallaqa isin gaafatu jechuudha. Jechuun Proon Play Store keessatti mallaqa premiumidha. Mallaqa isin gaafata jechuudha. Kun immoo bilisaan isiniif hojjeta. Kan mallaqaa santu asitti bilisaan argama jechuudha. Kabajamoo waan isinitti toludha. Baay'ee jaallatu. Liinkii kana tuqaatii direct dhaqaa, appilikeeshinicha download godhadhaa, itti fayyadamaa. Akka itti gammaddan abdiin qabaa. Erga appilikeeshinicha laaltanii booda deebi'aa viidiyoo kana jalatti koomentii naaf kennaa. Ulfaadhaa, galatoomaa, share waliif godhaa. Bye bye.